Kabajam tuota keenya daawwattoota sagalee kitaabaa akkam jirtu. Turtii ji'ootaan booda har'a kunu gara YouTube'tti deebinee jirra. Social media irratti xiqqoo haala hin beekamneen bannee turre har'a deebineera. Har'a qophii ajaa'ibaa personal development wajjin wal qabatee jiru keessaa immoo perceptionii keenya akkaataa addunyaa kana itti ilaaluu dandeenyu kan nu dubbisu stoicismii ilaalla jechuudha. Wanta gaarii irraa barachuu jennee abdanna amma xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya kabajaa ta'a. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu keessaniin hin dagatiinaa isiniin jecha amma yeroo osoo hin gubin gara qophii keenyaatti dabarra. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa akkuma isinitti himuuf yaaletti qophiin keenya har'aa stoicismiidha. Maal jechuudha stoicismiin? Eessaa dhufee? Eessaa ka'e? Stoicismiin mana barumsaa yaadaa fi falaasama dhaloota kiristoosiin dura jaarraa sadaffaa keessa guddatee ture. Ispeeshaalii immoo bara Roomaa fi Giriik barbaachisummaan isaa daran dabalaa dhufeera. Bakka buutoonni yookiin immoo dursitoonni stoicismii beekamoo jedhaman Seneekaa fi Epictetus turan. Marree jaarraa 20ffaa booda sochiin stoikii bifa stoicismii ammayyaatiin deebi'ee ka'uu danda'eera. Gosa stoicismii bara ammayyaa bara amma jirru wajjin wal simsiifame jechuudha. Kan jaarraa 3ffaa keessa dhaloota kiristoosiin dura turee fi kan jaarraa 20ffaa booda akka haaraatti akka ammayyaatti ka'e kun jaarota xixiqqoo ifa hin taane wal xaxaa tokko tokko haa qabaatu iyyuu malee garaagarummaan lamaan isaanii jidduu jiru bu'uura wal fakkaataa ta'e dubbatu yookiin immoo of keessaa qabu jechuudha. Nyaanni bu'uuraa inni guddaan waa'ee stoicismii irraa hubachuu qabnu karaan sirriin gammachuu dhuunfachuudhaa fi nama geessu haala keenya ammaa yookiin immoo haala ammaan kana keessa jirru akkuma jirutti fudhachuu danda'uudha yookiin immoo raayaliitiisaa aksepti gochuu danda'uudha. Stoicismiin miira akka sodaa yaaddoo gadi fagoo yookiin immoo gammachuutiin akka hin to'atamne kan nu dhorkuu fi ittisuuf yaalu caalaa sammuu dammaqaa yookiin immoo conscious mind isa jennu kanatti fayyadamuudhaan addunyaa keenya ofii keenya akka hubannu namoota biroo haala haqa qabeessa ta'eenii fi amala gaariitiin akka qabannu kan nu godhuudha. Kana jechuun garuu stoikiin miira isaanii ni ganu yookiin immoo ni halu jechuu miti. Jireenya isaanii akka dhuunfatu hin ayyaman jechuudha malee. Maarree kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya inni guddaan waa'ee stoicismii irraa barachuu qabnu kan perspektiivii keenya perceptionii keenya akkaataa nuti wantoota ilaaluu dandeenyu ijaanis ta'uu danda'a qaamaan ta'uu danda'a seensii keenyaatiin ilaaluu dandeenyu stoicismii keessaa kutaan inni jalqabaa control and choice isa jedhudha. To'annoo fi filannoo kan jedhu irraa xiqqooma ishee ilaalla. Kan jalqabnu dubbii Epictetus dubbate irraa jalqabna. Maarree Epictetus akkas jedhu jireenya keessatti kaayyoon guddaan waanan to'achuu danda'uu fi waanan to'achuu hin dandeenye hubachuudha. Akkasumas waan harka koo ala jiruu fi filannoo koo ta'an sirriitti arguudha. Maarree gaarii fi badaa yookiin immoo hammeenya eessaa barbaadare akkamitti beekuu dandeenya? Waanan to'achuu hin dandeenye kan harka kootii ala jiru keessa osoo hin taane garuummoo filannoo koo keessattidha. Kan ani ofii kootii filadhe godhe keessatti malee jechuudhaan to'annoo fi filannoo kan jedhu jalqabna jechuudha. Dubbii amma Epictetus dubbate kana sirriitti sammuutiin xiinxala. Falaasama stoikii keessaa shaakallee murteessaa fi barbaachisaa jedhamu tokko waan jijjiiruu dandeenyuu fi waan jijjiiruu hin dandeenye adda baasuun waan irratti dhiibbaa gochuu dandeenyuu fi waan gochuu hin dandeenye beekuudha. Stoikiin kun xiqqoo waan nama dhibu fakkaata. Akka yaada kootti wanti guyyaa guyyaan nu mudatu baay'een isaanii murtoo keenya kana duraatiin yookiin immoo murtoo keenya kana dura murteessineen akka dhiibbaa guddaan irra ga'u
kan beekamu dah. Walitti qaban murtoowwan keenya hundi wanta harra nu mudatu irratti dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf balaliin kee eerpoortii sababa haala qilleensaatiin yoo si jalaa jijjiirrame akkuma yeroo ammaa kana sooshaal miidiyaa irratti dubbii vaayiraal ta'ee jiru jechuudha. Maal akkan dubbachaa jiru waan beektan natti fakkaata. Maarree haalli akkasii kun yoo uumame tajaajila daandii qilleensaa irratti iyyuudhaan wanti jijjiirru tokko iyyuu hin jiru. Yookiin immoo hawwiin kee dheerachuu, gabaabbachuu biyya Ameerikaatti yookiin immoo iddoo biraatti dhalachuu ta'eyyuu hangamiyyuu yoo yaaltan wanta ta'uu hin dandeenye tokkodha. Dabalataanis immoo namni tokko akka isin jaallatu gochuu hin dandeessani. Marri wanti sirriitti beekuu qabnu yeroon isin wanta jijjiiramuu hin dandeenye irratti baasaa jirtan, gubaa jirtan osoo wanta jijjiiruu dandeessan irratti yeroo gahaa kennitanii isiniif yeroo guddaa kan qusatuu fi kan gammachuusitti argachuu dandeessan ta'a. Abbootiin keenya duraanii akkas jedhu. Yaa Waaqayyo, haala jijjiiruu hin dandeenye akkan fudhadhu, kan jijjiiruu danda'u akkan jijjiiruuf jajjabina, ogummaa lamaan isaanii jidduu jiru akkan beeku na godhii jedhanii kadhatu. Mee dubbii kana qalbeeffadha. Dargaggummaa kootti kilabii irra dhiichisaa asiif achi jechaa barachuufis ta'e kolleejjii yuunivarsiitii deemuudhaaf dhimma hin qabu jenna. Ji'a sadiidhaaf hojii barbaachaan ture garuu immoo hin arganne yoon jedhe mootummaa yookiin dhaabbata nama qaxaru wayii komachuu hin danda'u. Kan komatamuu qabu ana waan ta'eef jechuudha. Akkuma dubbii Ipeektas jedhe waan tochuu hin dandeenye kan harka kootii ala jiru osoo hin taane kanaan filadhuu danda'u. Filannoo koo ammaa yoo sirreesse gara fuulduraa koo sirreessuu nan danda'a jechuudha. Haaluma kanaan taateewwan qulqulluu ala yookiin the outside world isa jennu wantoota tasa uumaman kan akka du'aa, rooba, balaafaa kan kana fakkaatan irraa kan hafe taateewwan baay'een isaanii bu'aa gocha keenyaatiin kan uumaman jedhee yaada. Kana jechuun hanga wayii to'annoo koo yookiin keessa jala jiru jechuu miti. Filannoowwan koo ani kana dura filadhe deebisuu hin danda'u. Garuu immoo murtoo koo jijjiiruun jiruu koo gara fuulduraa irratti dhiibbaa uumuu nan danda'a. Murtoo koo ammaatiin fuuldura koo fuuldura keessan jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Marri xumura irratti kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Murtoon ani bara haaraa kanaaf kenne kitaaba The Daily Stoic jedhamu kan xiinxallaa 366 kan istoizimii ammayyaa irratti xiyyeeffate dubbisuudha. Waggaa darbe yaalaa ture garuu jalqaba irratti dhiise. Malan xumuruuf akka na danda'amutti kaawwadhe keessaa kutaan dubbisu irratti yaada koo barreessuuf murteessee jira. Maarree kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaaba. Istoizimiin keenya to'annoo fi filannoo jedhu waan irratti dhiibbaa gochuu dandeenyuu fi waan gochuu hin dandeenye beekuu yaada jedhuuf keessatti qabatee jira. Waan irratti to'annoo qabdan, waan irratti immoo to'annoo hin qabne adda baastanii beekuun jiruu keessan akka fooyyeessitan karra isinii bana. Filannoon isin filachuu dandeessan kan hin dandeenye isa kami? Qophii keenya asuma irratti xumura. Viidiyoo keenya yoo jaallattan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu keessan akka hin daganne. Qophii keenya istoizimii kutaa jalqabaa asuma irratti xumura. Istoizimii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna.